Qotiyyoota Afran. Namichatu qotiyyoo waanjoo baatanii maarashaa harkisaa qotanii afur qaba dhuunfaa isaanii. Warra babbaqaqsanii tolchan lafa midhaanii, warra wal faana camadee waliin qotan lamaani. Ittiin qota arfaasaa, birraa ittiin sirribsiisa. Lafa isaaniin baqassee tatarsaasa. Qambarrii irra kaa'ee hidhee funyoon walitti ulfaatina waanjootiin isaan cabsee gatiittii. Gannaaf bona soon jedhin aduudhaaf bokkaa keessa halkaniif guyyaa yaasee hoggayyuu isaan jorsa. Kanuma keessaati immoo dadhabanii jooranii gaafa galan galgala akka ba'anii dheenneef milla isaanii sakaala. Dallaatti ol isaan naqee ittisee sochii isaanii meecii isaatii boqodhaa bor dadhabduu jedhaani. Waan qawqoo ittiin jiifatan kenneefii hin jedhu nyaadhaa. Akka ba'anii dheennes milla isaaniitu hidhaadha. Jennaan kana laalanii qotiyyoo arfanuuni waa roorroo jalaa baasu barbaaduu eegalan. Hawwii akka fedha garaatti jiraachuuf qaban yaadaa. Dhumni irra jara keenyaa maaloo mala barbaadaa. Hasaasan waarii galgalaa gaafa guuran alaala wal gaggaafatan mala. Qotiyyoowwan arfanii tokko bifti adiidha, kan dhibii immoo daalacha. Inni sadaffaan raawaa, afraffaan gurraacha. Akkuma afur ta'anii bifti isaaniis afurii, akkuma bifa isaanii yaadni isaaniis gargari. Barbaacha mala iyyaafannaaf gaafa ta'anis yaa'ii. Kiyya ta'a keen ta'u kiyya qofa dhaga'i. Akka waan hiree arfanii tokko qofti murteessu, gaarummaa barbaachatti gadhummaan wal busheessu. Fedhii tokko qabanis jecha tokko hin jedhani. Akka waan yaadi tokko kan biraan ta'ini. Isa tokko sassaabee hidhuudhaaf baay'ee xaare tokko jalaa diiga. Isa tokko ol qabee dagalee tolchee jaare kan biraa jalaa diiga. Isa tokko haguugee uraa dhussee cuqqaale tokko baasee mul'isa. Akkumtu jiruu isaanii namaan galu akkisa. Akkamumaan qotiyyoon namaaf gugguufee qotaa waliisaaf nagaa dhabee gaanfaan wal injifata. Dhukkubbiin isaanii tokko, rakkoon isaanii wal fakkaata. Akkamittiin qotiyyoo akkasaa nyaata. Kaayyoon isaanii tokkicha, qambarrii baachuu jibba. Kaloo irraa ittifamanii hidhaa taa'utu dhukkuba. Qaccee wal fakkaataatiin dhaanamanii madaa. Akkamiin yaadni isaanii gamaa gamana ta'a. Qotiyyoon kunniin arfan walumaaf nagaa dhabaa. Wal jibbanii wal jaallachaa wal jibbaa. Tokkoomanii diigamanii tokkoomaa. Waliin diinatti gamaa walumaafis diinomaa. Utuma jiraatanii gaaf tokko mari'atanii. Fallumti rakkoo keenyaa nuuf bosona jedhani. Maal kanasitti dhabnee sakaallaan oollee bullu bakka akka garaa keenyaa kaanee bosona gallu. Bakka itti feenu nyaannee feenus dhiisnee jiraannu. Utuun baatiin qambarrii hin gototin maarashaa. Namichaaf sichi hin qonnu dhiisnee ba'utu nuuf misha. Maaf sakaalamna milla hidhaa hiikkannee utaalla. Waan hin nyaanne hin hojjennu, waan hin hojjenne hin nyaannu. Akka itti goonaa qottaa akka itti jiraannu jedhanii mari'atanii boorratanii onnatanii bosona seenanii bakka akka garaa isaaniitti jiraachuu hawwani. Wal cabsaa, wal dabsaa, wal jigsaa, wal dhaabaa qotiyyoon arfani. Bosonas ga'anii eegalan jiraachuu. Akka fedhan dhugaa amma fedhan nyaachuu. Boqonnaa isaaniitiif bililchaa fooricaa. Mirqaana gammachuun akka malee wacaa. Eegalan jiraachuu. Akka fedhan dhugaa amma fedhan nyaachuu. Qambarriin cabanii maarashaa gototuun isaanirraa hafe. Qacceen dhaanamanii qotuu irraatis uffee. Eegalan jiraachuu. Amma fedhan dhugaa akka fedhan nyaachuu. Garuu turtii keessa gaafa yeroo sokkee. Barooda leencaa fi yuusu waraabessaa tasgabbii isaan horke. Leencichi baroodee nyaachuudhaaf abbala. Waraaboonis yuusaa galgala. Nyaachuudhaaf foon isaanii marrummaan jiksanii rakkisan hoggayyuutti deebi'anii. Garuu qotiyyoonni nyaatamuu sodaatti cimsachuun tokkummaa. Tokko ofitti hin bunne bineeyyii hundumaa. Leenca isaaniitti gamu waraabessa garmaamu kan isaan balleessuudhaaf karoora qabu maraa. Ittisanii cufanii gaanfaan dhorkatan karaa. Waliin ta'anii lolaa walirratti qolachaa. Waliin ba'anii galaa oolee gaaraa fidachaa.
haala isaanii kanaan naaree waraabessi jeedalatti tasaase madanuuf qopheessi. Waa'ee qotiyyoo arfanii waa'ee olii galtee isaanii akka gaanfa isaaniitiin ofirraa isaan qodatanii akka waliin oolanii halkan waliin bulanii kan sidhibu foon isaanii akka inni itti bareedu halluka tokko argannaa wanta biraan barbaadu jedhee jeedalatti mee waraaboon dhaggeeffatee achiis maal akka godhan mala ishee gaafate. Jeedallis dhaggeeffatee qalbeeffattee yaada buustee yaada baastee raastee eegee adda baasuu nan beeka. Dadhabbiin koo luka meeqa mara isaanii addaan nan fo'a foon gaariin isaa kan koon ta'a. Addaan fo'uu ofitti amantee qooda dadhabbii ishees waraaboo gaafatte. Waan milkaa'uu ishee shakkee waraaboon mamaadhuma leenciyyuu ni dadhabee waan addaan baastuun se'u hargiin hin nyaatin hafa utuu mangojoma'uu akka aaruu wayii ta'e waraabesse onnataa. Jeedallis harkaa buttee dubbii afaan isaa gubbaa loon marga ciree nyaatu addaan fuudhuun maal dhibaa? Isin humnaan dhamaatu tooftaan nyaatama foonni galgalanii argita akkatti addaan ba'ani. Humna kan gargaaran dhugaafa harka galfattu hamma sanatti garuu hamaa tokko hin dubbattu. An haala isaa nan beeka qotiyyoo baantu kanas halkanumarraan diiga jettee sokkitti fiigaa. Gara saawwan arfanitti fuula ishee fuulleffattee gurmuu tokko midiiguuf garaa kutattee kaatte. Achi geessees gaafatte nagaa ho'aa gatteessee akkam jirtu saawwani? Naguma qabduu maaloo dhufee isin hin gaafanne qoommadheen dhugaa akkam walitti jirtu bineensa asii duukaa. Nagaa jedhanii martuu guyyaallee homaan jennu amma boqonnaa qabna. Waraabessaaf leencatu nuuf gamsiisan maleessaa guyyaa dheeduu nu dhorku halkan irriba keessa. Jeedalli dhaggeeffattee gaaffii tokko gaafatte. Garuu maafis hin jeequ bineensonni dhufanii hin hubanne ammayyuu sababa isaan beektanii? Jetteen eegee ishee raasaa hammina buustee baasa. Nuun hodhu gaadhaan beekne maaliif akka iraarru keenya jireenya sa'in akka nuti itti jirru namaaf qotuu jibbatti baqannee dhufnee addana bineensotaan rakkannee kunoo boqonnaa dhabna. Barbaadanii nyaatanii bineensa du'ee ciisu nutoo lubbuudhaaf joorraa maalumaaf nu rakkisu. Jennaan jeeduun takka teessee takka ka'aa akka waan gadditeefi sababni isaan dhufanii isin dorsaa oolanii fagootti kan mul'atu qotiyyoo adii kanaan hunda keessan keessaati isatu argama dursee anuusa argeen dhufe utuu isa ariitaniiti baastaniiti of keessaati gammachuudhaan jiraattu ni boqottu simmarti baroonni leencaa takkaa boqonnaa isin hin dhorku waraabessis yuusuudhaan jiruu keessan hin morku. Jennaan qotiyyoon sadan jeedalatti amananii qotiyyoo adii sana yeroo sumari'an. Utuu naman nu dhiisaa bineensuma akkuma jirruun durree cimsannaati tokkummaa nama reemaa baraana to'aanaa isinitti boorrate utuu marratuu gaddee murtoo isaaniitti qotiyyichi adiin sun gurmuu keessaa darbamee halkanuma gaafasii bineensotaan nyaatan. Bineensonni martinuu halkanicha ol ga'anii qotiyyoo adii sana qiccatanii nyaatanii gara warra hafeettis takkaan deemni doorsisa. Gurree harraawaaf daalachis nagaadhumaan bulanii jeedalitti eebbisaa. Duriyyuu gowwaa taane utuu inni hin jiraanneetii nagaa maan teenya miti. Isatu nu keessa taa'ee balaa kana nuun ga'e jedhan gammachuun kolfaa jiruusaa qaataa balfaa. Ganama obboroo lafaa gaafa simbirru wacite jeeduun gaaffiif deebite akkatti bulan baru. Qotiyyoonnis wal faana gammachuudhaan mirqaanaa jeedaloo keenya abbaa mala rafneerra edha galgala baqa jiraatte atumti malli kee mala gaarii ati kormeedha bari. Utuu nyaatta ta'eetii marga siif haamnee finnaa gatii kee maaltu baasamee maaluma siif goona. Baguma gammaddanii rafaa bultan maleessa maaliin isiniif godhe kiyyallee maal rakkisa. Afaan nadhii dibattee arraba isheen moogessaa furtuudhaaf haadha malaa isaaniif taate ogeessa. Gaafas dheedaa oolanii dirree gubbaa burraaqaa halkan garuu akka durii akkuma yeroo kaanii gadsiisuu isaan dhorkanii bineeyyiin wal guuranii. Gaafa kana jifachaa gaafaan dhorkaa ofirraa kaleessa adii ariinaan nurraa tasgabba'anii
amma immoo maaltu ta'e arrammoo isaa baane gungumaa ofirraa eegaa bulan bineensa alaa hamma aduun bari'ee dhufutti abbaan malaa maaloo mala nuuf fale jedhaniin ganamasaa akkatti bulan himaa waan ta'an halkan eedaa yoo maaluma raawwanne diinni nurraatii bada jeedallis yaada kuuftee iddoo dhibee barbaacha rakkoon keessan kan ammaa qotiyyoo sadaalacha utuun hin jiru ta'e hunduu irra fabasha'ee isatu fagootti argama kanaan waraaboon dhufee isinitti garmaama qotiyyoo gurraachii fi arrawus mari'atanii nagaatti jiraachuudhaaf daalacha san baasan lakkisa atoonni jedhuu bo'eenuu walii wayyaa halkan nagaatti buluuf ari'aniif guyyaa akka waliin qotaa turan dagatanii waan durii jeedalatti amananii addaan ba'an gargar galgalichas bineeyyiin qotiyyoo sadaalacha waliiranii qircachaa gara warra kaanii hin deemne arrawaa fi gurraachis sodaan riban dhabne ati moo jedhaniin barii guyyaa sana silaa dhumne badne utuun jiraanne addana guyyaa sana guutuu gammachuun eedanii halkan gaafa galan bineensa argan nyaachuufis itti gamaa gachiisuu dhorkan walirraati qolachaa gadi hin ciisin bulan akka gaafa afurii fi akka gaafa sadiirra humni isaanii laaffattee doorsisamaa hiraaraa halkanitti dheeratte abshaalli jeedalaa furtuun guyyaa rakkoo furiin haadha malaa barii lafaa jala ammas akka durii mala isheen qusanne gorsa bulummaa ishee itti gadi fuutee dubbiin bakka tafte qotiyyoo harrawwa ta'uu isaanitti himte qotiyyoo gurraachas gurratti hasaastee ati halkan dhiisiitii guyyaayyuu mul'attu si golgosa dhoksa gurraachina keetu inni harrawwi garuu diinaaf saaxilaa akka faanan bullee galgala jennaan dhugaa se'ee tokkittii firasaa dachee gubbaatti hafee ofirraa ari'ee ofiis gaafa suma afaan isaanii bu'e hafeen jiraadhaatti gaafa ofiis nyaatame qotiyyoo akka isaaf ergaa kana dhaame hasaasa diinaatiin gurmuu keenya diignee waan jiraannu seenee tamsaa'anii adda adda dhumuu hunda keenyaaf garaan koo nan gaddaa afaan damma dibdee gowwoomfamne qaata saawwa gurbuu hin qabne bineensa argatu nyaata mukti tokko qofaan boba'uun dhugaa rakkannaan wal faanaa ba'uun qabne turre jeedala ormaa duukaa sossobdee nu biddee hirattee nu bittee wayyoo anaa saawwaa maafan ta'e